Duniyaa fi aakhiraadha amantiin Islaamaa. Qacellotti gurra isin haa bu'u. Amantiin Islaamaa diinii fi diinagdee, duniyaa fi aakhiraa, siyaasa fi hawaasummaa. Miskiina wallahi. Hoggaa siyaasaa jedhan namni gariin gurri isaa baaraguun ni mala. Siyaasaa of dandeette qabdi Islaamummaan. Amata jaarraa meeqa nama ittiin bulchaa turte. Waan manaama qollofamee taa'uumi. Jaarraalee hedduu namatti bulchaa turte. Akkasii beek. Yoggaa huquuqa haasoynu waan namoonni biroo waa'ee haqa namaa haasaweef, waan namoonni biroo waan mirga namaa haasaweef, waan namoonni biroo kana haasaweef, hoggaa seenaa Nabi Muhammadi deebinee sallallahu alaihi wasallam waan kana haasoynu nuti angafa malee quxisuudhaami. Kanoo kana kullu tashriicaat seerri duniyaa irra tumamu hundi isaa seera Islaama irraa korrojame, fiqhii Islaama irraa korrojame. Dhugaan seen dhibbatti hammi tokko fiqhii Islaama irraa korrojame. Kun kaan itti dabalame. Akkasi beeku. Keessaa fiqhii Abu Haniifaa, fiqhii Imaamu Maalik, warra Morokkoo kana Maghribii fi Aasiyaa tun Mustashriqoonni biyya tana keessa karaa adda addaatiin duula maqaa barnootaatii fi maqaa adda addaatiin taasisaniin irra guddaan waan aakhiraa fi ibaadaa jedhan nuu dhiisanii waan hujii fi hujmaata ta'e keessaa fudhatan. Akkasiin beeku. Wanni takka ta ufitti tolchan hin jiru. Xibbii amma duniyaan wal'aansa ji'arratti ol deemtu kana abbaan wal'aansa kanaa ummata Islaamaati. Ibnu Siinaa kitaabni isaa afaan ittiin hiikamin hin qabu duniyaa tanarraa. Doktoorran duniyaa guutuu jiruun kitaaba san irratti hirkatan. Kitaaba Ibnu Siinaa Alqaanuun fi Xibbi. Jaabir binu Hayyaan qoradhaa laala hayyoota Islaamaa maadhaa qaddama al-islaamu lil-aalam mee Islaamni maal duniyaaf gumaache waan jiru keessa seenii ilaali. Waa hedduu gumaachan. Barnoota duniyaan amma barattu keessa illee qooda hedduu qaban. Akkuma waa'ee wal'aansaa keessaa qooda guddaa qaban. Hadaaraa silixaanee bara dheeraa jaaree hawaasni kun. Hoggaa Islaamummaa haasoynu namni akka maal jettaniin waan haarawaa tokkotti akka hin fudhanneef hin jee waan kana hoggaa haasoynu. Amantuma Islaamaatu akkana. Dhiibee namni akka isiin bulchiinsatti hin deebine, akka isiin deebitee bulchiinsa duniyatti lafa hin qabanne, duniyaan halkanii guyyaa hirriiba itti dhabde ture. Maaliif? Seerri Islaamaa bulchiinsa deebi'e jechuun namuu darsa isaa guuratee guyyaa adii gala duuba. Ni galcha seerri kun. Adeemsaa galcha beeku uleen hin galchu. Ulee dhaame dhiibbaa ni himi. Seerri akhlaaqa wajji ijaarame, ka iimaanaa wajji ijaarame, ka adabaa wajji ijaarame, ka amaanaa wajji ijaarame. Seeruma abbaa fedhee keessatti hin agartu. Ni katabe malee itti dalaguu hin dandeenye namni. Kun immoo katabuu dura itti dalagee eega itti dalagee katabe. Akkasi beeku. Akkasi beeku. Tanaaf duniyaan waan kanaaf hawwiti. Dubbisii qara'i. Rabbi bakhiila sin godhin ture. Waa hundatti arjaadha. Hoggaa Islaamummaatti deebitan bakhiila. Waa hunda ni dubbiftan. Islaamummaatti hogga deebitan bakhiila. Osuma miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensummaa tanaan jirruu amantirraa qul huwallaa sadeen faatihaa innaa axeeynaa umrii kanaan jiraanne. Umrii. Kana namni kiristaanaa ka Harargee kana guddate hundi wa ilaahukumii fi faatihaa fi qul huwallaa na kijibsiisa. Ni beeka kismidaal irratti barate oguu kismidaal murru. Na kijibsiisi deemi. Kiristaanni Harargee tana dhalate hundi faatihaa beeka, qul huwallaa beeka, du'aa'ii taasiyaa beeka. Azamallahu ajrakum jee. Na kijibsiise kan. Namtichi kun kan miseensa laa ilaaha illallah kunis hanganuma beeka. Maal garaagarummaan isaa? Hanga san namni Islaamoo illee ni beeka kan nu keessa guddate. Warri nuti shiita fi marxoo uwwifne kun ni beeka. Ni beeka. Dubartii shiita uwwifne dhiira marxoo uwwifnee beeke nuti. Akkasi beeke. Nuti ni raabsineef malee namarraa homaan raabsannee beeka. Laali gaafadhu deemi. Ulu Allah sadeen akka ati beektu beeka. Faatihaa beeka. Gizee kismidaal muranii fi gizee taaziyaa afooshaa wajji ta'an yeroo san haffaze. Keenyas namtichi hangasuma beeka. Maali garaagarummaa isaa? Maali faayidaa isaa? Moo waa dubbisaa. Kitaabni magalaa tana guutee jira. Afaan hundatti Islaamarraa kitaab ittillee amanuu baattan dubbisaa baradhaa laanuma laalaa. Dirqamaami waan achirra jiru sanii dalaguun barachuun ammoo barbaachisaadha. Yoo sirraa gad fuute iti dalayda. Yoo sirraa gad fuudhuu baatte ni dhiifta ufii jii na dhugi jedhi ammoo waa baratte khasaaraa hin qabdu. Dubbisi Islaamummarraa. Dubbisi. Nama shahaadaa qabsiisanii hunu harawwee. Harawwee. Mucaan dargaggeessaa guyyuu himaatin oola. Ijoollee Islaamaa wajjin deemuu shahaadaa na qabsiisaa jeen dura. Islaamawuun fedhaa jee. Maal akkasaa turee bareedaa jedhanii fuudhanii sheekha bira fidan. Islaamessuu hin danda'anii bee. Hin beekan ofiifuu. Shuuf waan inni deemu waan ittiin amanneen deema. Waan keessa hin beeyneen deema. Fidanii sheekha bira fidan. Hayyee odeessaa dargagoo maaliif dhuftan maal haajamtan? Wanni dhufneef sheekha obboleessa keenya kanaatu islaamawuu fedhee akka islaamessituuf si bira finnee jedhaniin sheekhaan. Jennaan gurbaan islaameessuu fidan harka baase. Hayyee maal jetta abbaa? Sheekha nuti hundinuu wajji islaamaami haarawuma nu islaameessi jedhe. Dhugaa isaatii beek. Waa takka isaanilleen islaamaami sheekha wajji nu islaameessi jedhe. Na islaameessaa je'eetiin akka itti na islaameessan wallaalanii si bira na fidanii isaanis waa islaamaami wajji nu islaameessi sheekha jedhe. Kana nutiin kun amma ka islaamummaan namaaf nu eeggattu ilmaaniin qaba jettee islaamummaan nu eeggattu nuu kanatu. Namni nuu kana ilmaanii qabu, namni nuu kana miseensaa qabu hangam takka taayba baya, hangam takka laga ceya. Hangam takka ceya. Kana asumarraa isinuu shalaguu dandeessan. Asumarraa gimmitii godhaa. An waan isiniin jiru akka nama sagantaa ufitti nama yaamutii miti. Sagantaa Rabbal Aalamiinaati. Ani dubbisaan isiniin jaadu. Qara'aa waa'ee Islaamummaa. Dubbisaa kitaaba Islaamummarra barreeffame afaan hundaan jira. Bitaa dubbisaa.